Kanatti aansee immoo hibboo gabaabaa daawwannee walitti deebina. Leelloo. Yooyya. Amma immoo kanatti aansuun qophii aadaa afoola Oromoo keessaa tokko kan ta'e hibboo qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hayyee. Egaa hibboon hawaasa Oromoo mara biratti jaallatamaa fi kabajamaadha. Akkuma beekamu namni hibbifatame carraan kennamus yookan dhabuu danda'a. Kun immoo yaada eebbaa fi adabbii qabaachuu mala. Kanaafuu hibboon hawaasa Oromoo mara biratti jaallatamaadha. Sirrii jette Seenaa. Akkuma beekamu hibboon bakka lamatti qoodama. Innis hibboo herregaa fi hibboo deemii jedhama. Hibboon herregaa yeroo baay'ee kan inni uumamu nan qoradha nan soqadha jechuun gaafa gaafatan qoradhu soqadhu yommuu jedhan hibboon kun hibboo herregaa ta'a. Nan qoradha nan soqadha jechuun gaafa gaafatan hin qorattu hin soqattu yoo jedhan immoo hibboo deebii ta'uu ni mala. Ummata Oromoo bira hundumaatti jaallatamaa fi kabajamaadha. Fakkeenyaaf hibboo. Hibbaka. Wajjin nyaannaa maaf huqqatta? Nan qoradha nan soqadha. Qoradhu soqadhu. Hin fiigaa hin dhiigaa. Hin fiigu hin dhiigu. Wanciitii. Hin arganne. Qorii. Hin arganne lafa naa kenni. Wallaggaa fudhu dammaan si qabee buna afaan si kaa'e. Wallaggaa koo argadhee maalan dhaba? Aannan qe'ee keessa na yaa'a. Bosonni dallaa naaf ta'a. Dammi dallaa na jira. An sin arrabsu waaqni hamaaf diina kee haa cabsu. Kanumaafan si hila deebiin fal'aana. Hibboo. Hibbaka. Uleen abbaan koo naa mure hin cabu hin dabu. Ookkoo. Lakki. Siinqee. Hin arganne. Lafa naaf kenni. Finfinnee kee fudhu. Finfinnee koo argadhee maalan dhabaa? Finfinnee as natti guggadhu. Fuula gadi gubadhu. Muka gugguftuu jala bahi. Handaqirra jiisi. Albaatii gadhiisi. Kan koo madaalatti, madaala fayyaatti. Kan kee qadaadatti, qadaada jabaatti. Kana caalaas hin arrabsu, daamaan hin dannabsu. Deebiin isaa maqaadha. Hibboo. Hibbaka. Godoon gamaa balballi ishee lama. Nan qoradha nan soqadha. Qoradhu soqadhu. Hin fiigaa hin dhiigaa. Hin fiigu hin dhiigu. Funyaan. Argatteetta. Hibboo. Hibbaka. Anoo asiin si kaa'e maaltu achi si kaa'e? Buqqee. Argatteetta. Kan kana dhiyeesse Anawaa Aadaa Gurmuu fi. An Seenaa Fiqaaduudha. Ani kutaan koo kutaa shanaffaa yoo ta'u. Anis kutaa shanaffaadha. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Tokko, lama, sadii, afur. Bakkitti fiiganis ni jira. Booddee irratti immoo isinitti agarsiisa. Adaadoon fiiguu hin dandeettu hin jedhinaa kaa. Kanaanis fiiguu dadhabu fiigee isinitti agarsiisa. Yoon hin kufe immoo ijoollee natti hin kolfinaa gaa. Eenyuun na qabaa yoon hin kufe? Garuu iddoon taphaa umrii ijoolleetiin kan daangeffamedha. Akkuma argan namni arge irra ba'ee taphachuu hin danda'u. Walumaan ilaalla. Kottaa. Leelloo nan jeeqinii. As keessaan ba'e mee leelloo koo akkas akkas. Ee. Al tokko tokko leelloo fi akkanatti yoon hin eeyyamin dafi dafi sii qabeeraa dafi dafi dafi. Egaa ijoollee. Oh, akkam namatti tola. Egaa ijoolleen gaafa akkanatti taphatan dandeettii isaanii akka isaan cimsataniif yoo akkana daqiiqaa isaanii qabdaniif dafanii waa raawwachuu danda'u. Mana keessatti immoo hojii manaa kee yoo xumurte daftee jechuudha. Waan gaariin sii godhe yoo jettaniin ijoolleen dafanii xumuru. Iccitiidha maatii ijoolleetiif kottaa. Amma immoo walaloo dhaggeeffannee walitti deebina. Walaloo walaleessaa mucaan kaleessaa maalan beeka miti ittuman fakkeessa qalammii koon dhumte kolaa mash mata duree walaloo kootii yaa afaan oromoo yaa afaan oromoo afaan saba kiyya afaan koo dubbadheen afaan koo milka afaan koo dubbadheen afaan koo milka kana kan teesse daftaaraaf qalama maqaa koo barbaada Keetooraan Gammachiisiin jedhama waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Leelloo. Maqaan koo Moonee Biqilaa jedhama. Kutaan koo tokkoffaadha. Amma kan isinii dhiyeessu walaloodha. Mata duree walaloo koo harmee koo. Beela kee beela'ee natti nyaattu qufaa. Eela kee ladheen caba keetiif kufaa. Gammachuun kee naafis hiikaa guddaa qabdi. Jiraachuu kan keetiif natti sodaabdi. Si keessan jiraadha ati sana keessa. Nuu gama jiruutu lamaan gaggeessa. Siifan dhukkubsadhaa gadda keefan bu'a. Gammachuu qe'ee keen qe'ee kottusa. Gammachuu qe'ee keen qe'ee kottusa. Waraansa cinaanchaa osooti quuqamtu. An calliseen taa'u gaafatti tuqamtu. Gidiraa jireenyaa dabareen sireebu. Dhumummaan koo cobuu sa'a baaseebu. Waan na eeggafataaf guddaa galatoomna. Ashama, akkam jirtu hundumti keessanii? Guyyaa irraa kanaa baguma geessan. Walaloon barreesse waa'ee barumsaati, gurra naaf ergisaa hanga xumuraatti. Baradhaa lammii koo, barnoonni bayeessa, bu'aa qaroominaa, doofummaa balleessa. Hundee guddinaati, diinagdee jabeessa, bu'aan barnootadhaa kamimeen kamneessa. Uggum yaa barumsaa, bu'aan kee danuudha, dadhabbii hambisee barnootaaf safuudha. Warri baratanii kalaqa argatanii, abaa cadaa jechuun qubee kalaqanii. Simbira laalanii xiyyaara dalaganii, qurxummii daawwachuun doonii kalaqanii. Kana qofa miti, bu'aan barnootadha, ka'umsa qorannoo, madda hayyootaadha. Warra waa buran saayinsistootadha. Egaa yaa lammii koo, jabaadhaa baradhaa, jaalalaaf tokkummaan harka wal qabadha. Doofummaa balleessaa, qarooma jabeessa, hiyyummaa balleessaa, kalaqa gabbisa. Barnoonni qaroomaa yoo ittiin hojjetan, karaa milkaa'inaa kan ittiin guddatan, furtuu beekumsaati kan ittiin argatan, bu'aa diinagdeeti kan ittiin dagaagan. Maqaa koo Barbaanaa Leensaa Yohaannisidha. Kutaan koos kutaa saddeettaffaadha. Waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Amma immoo iddoo biraa dhufne. Leelloo koo, qabi, sitti hin tolle? Waaw! Ilaalaa, amma ba'uuf deemani. Kunoo daa'immanii gaafa laaltan suuta suuta suuta. Egaa jireenyi hunduu ijoolleedhaaf mijataa ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu akka isaanii tolutti jireenya mo'achuudhaaf ijoolleenis tattaafachuu akka qaban barbaachisaadha. Amma sanirraan osoo ba'anii ni danda'u ture. Garuu asirraan bahanii achirraan ce'anii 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 ni bu'u. Jireenya isaaniillee boruuf akkasitti akka isaan mo'atan ni taasisa. Egaa chaanaaliin OBN Gaammee kan ittiin beekamu ijoolleen aadaa, seenaa, duudhaa, eenyummaa isaanii baraa akka guddataniif ni taasisa. Iddoo tapha akkanaatis geessuudhaan taphni ijoolleef maal fayyada ka jedhu simbiraan gaha. Chaanaalichi keessanii keessan itti fayyadama. Baay'ee namatti tola. Nu faana tura. Kottu leelloo koo, eessa deemnu amma? Garuu ijoolleen qophii hedduu qabu, gammeen ijoollee bira jira. Adaadoon garuu waan ijoolleedhaaf fayyadu laaltee filtee qorattee waa hunda isin biraan geetti miti. Kottaa, waa hunda isinitti agarsiise booddee deemna. Kanatti aansee immoo mammaaksa daawwannee walitti deebina. Maqaan koo Mo'aa Jaafaroo jedhama. Kan isin dhiyeessu mammaaksa. Tokkoffaa, tuffii ibsuuf. Jaamtu jaamti malee saree janniqan. Harreen qabdu farda namaa tuffatti. Lammaffaa, gootummaa ibsuuf. Sodaa du'aa riba maleen bulan. Qerreensa eegeen qaban qabanii gadi lakkisan. Sadaffaa, obsa ibsuuf. Baraa fi furguggee gad jedhanii dabarsan. Obsaan aannan goromsaa dhuga. Arfaffaa, sodaa ibsuuf. Kormii biyyaa ba'een bokkisu. Shanaffaa, dhugaa ibsuuf. Qallattuyyuu dhugaan hin cittu. Qoreen abbuma dhaabee waraanti. Torbaffaa, qusannaa ibsuuf. Waan boonan kaa'een ganna harkan kaa'in. Boruun beekneen qoda bukoon ishee sagal. Saddeettaffaa, akkeessaa ibsuuf. Akkeessaa obbo Guddoo qamaleen hudduudhaa luqqaate. Akka ebeeluun sirbaa morma nama cabsa. Saglaffaa, of tuulummaa ibsuuf. Of jajjuun loon lama tikseen 12. Hamma namaan geessu cabsa namaaf hin teessu. Kurnaffaa, ariitii ibsuuf. Jarjaraan waraabeessaa gaanfa ciniina. Otuu hin hubatin qubaan gubatin. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.